bara 1961 tti godina wallagga ba ana billo boshetti abbaisa obbatum sami janafi harmisa addeyelech birurra dalate qabsal lemif dim gonni dim malamisa ofdu bandebine dache wallagga ba bikilchiti oromia badafte jalle Gutuu kan wareegame. Jaallee Alamaayyuu Atoomsaa qabsaa'aa dhaabbata dimokiraatawaa ummata Oromoo waliin qabsoo eegaleedha. Hundeessuurraa jalqabe. Jaalleewwan qabsoo isaa waliin qabsaa aarsaa barbaachisu kaffaleedhas hanga wareegama lubbuutti. Mirga uummata Oromoof qabsaa jireenya isaa wareegeedhas. Qabsaa aantummaa uummataa dursuun dhaaba isaa keessatti kutannoon qabsaa'edha. Qabsaa of kennee aarsaa wareegamaa kaffale. Qabsaa seenaan yoomiyyuu hin dagannedha. Jaallee Alamaayyuu Atoomsaa. Hundeeffama dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo irraa kaasee Jaallee Alamaayyuu Atoomsaa siyaasa dimokiraasii warraaqsaa irratti hejjennoo cimaa qabaachuudhaan barsiisaa tureera. Ta'ees argameera, hojiidhaanis dhugoomseera. Faayidaa uummataaf qabsaa'u giddu galeessa godhachuudhaan. Wuxinee sagantaa kun itti ilaalamuu qabu irratti sagantaa qophaa'ee raabsame irratti duree keessatti ka'eera. Akkuma beekamutti addawaayiin dhaabbilee ilaalcha warraaqsa dimokiraasii qaban walitti dhufanii gamtaadhaan adda hundeessanii fi adda keessatti ijaaramanidha. Kana waan ta'eefis sagantaan addawaayiin akka guutuu biyyaatti qabu naannolee keessattis ta'ee sadarkaa guutuu biyyaatti kan inni hojiirra oolu karaa dhaabbolee miseensa isaa ta'an kanaan. Jaallee Alamaayyuu Atoomsaa qabsaa barnoota isaan of cimsaa addunyaa faanas tarkaanfachuuf of qopheesse ture. Digrii jalqabaa barnoota seeraatiin, digrii lammaffaa immoo yuunivarsiitii Beeljingii pabliik poolisiidhaan argateera. Barnoota argateenis saba isaa tajaajilaa tureera. Dhaabbanni dimokiraatawaa uummata Oromoo addawaawiin adeemsa of haaromsuu fi dhaabbatee of ilaaluutiin beekama. Qabsaa'ota dargaggoota ta'an gara aangootti fiduunis aadaadhuma dhaabbatichaati. Jaallee Alamaayyuun filannoo guutuu biyyaatti bara 2002 adeemsifame irratti bakka bu'aa uummataa ta'uudhaan miseensa caffee bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa ta'uudhaan filatame. Kana malees Jaallee Alamaayyuu Atoomsaa yeroo adda addaatti dhaabbata bulchiinsi mootummaa naannichaa geggeessaa turee fi jiru dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo keessatti miseensa koree giddu galeessaa fi miseensa koree hojii raawwachiiftuu ta'uun ergama qabsoon gaafatu hundaa ga'umsaaf amanamummaan raawwataa tureera. Jaallee Alamaayyuun miseensa koree hojii raawwachiiftuu addawaawiitis. Seenaa geggeessummaa Jaallee kanaa yoo laallus pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa ta'ee osoo hin filatamiin dura bulchaa godina Wallaggaa Lixaa waajjira dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo giddu galeessaatti itti gaafatamaa sabquunnamtii dhaabaa dhaabbata raadiyoof televizyiinii Itiyoophiyaatti immoo daayireekteera olaanaa ta'uudhaan hoogganeera. Dhuma irrattis hoogganaa biroo beeksisaaf quunnamtii Oromiyaa ta'uudhaan hoogganse isaa ga'umsaan raawwataa ture. Jaallee Alamaayyuun yaa'ii jahaffaa dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo agayya bar 2002 Adaamaa galma abbaa gadaatti ta'ame irratti durataa dhaabbatichaa ta'uudhaan filatame. Aangoo durataa'ummaa wayita fudhatetti amaanaan uummanni isatti kenne ulfaataa waan ta'eef kutannoon qabsaa'u akkasa gaafatu dubbate.
imaana ummat keenya nurra kaa'immo baay'ee cimaa fi waa baay'ee akka inni nurraa eegus kallattii fuula duraa keessatti dhimmoota irratti mari'ataa turree fi irratti waliigallee inatti fakkaata. Hojiin fuula duratti nu eeggatu cimaadha. Ba'aan fuula duratti nu eeggatu guddaadha. Ba'aan kun sababiinni guddaa ta'uuf sababii lamaaf akkuma silee ibsee karaa tokkoon of cimsuu dhaaba keenya daran cimsuu fi fooyya'insa amma mul'ate jijjiirama amma mul'ate fuula duratti tarkaanfachiisuu waan nu barbaachisuu fi inni lammaffaan immoo fooyya'umsaa fi jijjiirama amma jiru fuulduratti tarkaanfachiisuu qofa otoo hin ta'in kanaa olitti waan uummanni nurraa eeguu fi nurraa barbaadu waan jiruuf daran hojjechuu akka nu barbaachisu. Kun lamaan walitti dabalamanii ergaan fuula keenya dura jiru hojiin fuula keenya dura jiru ba'aa guddaa akka inni ta'e waa wal ni hubanneen itti fakkaata. Sadarkaa hundattuummoo miseensoti qabnu ijaaramnee fi wal hubannee wal dubbisnee socho'uudhaan hojii kana galmaan ga'uu hin dandeenye jedheen abdadha. Jaallee Alamaayyoo Atoomsaa yaa'ee idilee caffee bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa 4ffaa bara hojii 1ffaa irratti fulbaana bara 2003 pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa ta'uudhaan filatame ummata isa filate amanamummaaf kutannoodhaan tajaajiluudhaaf waadaa gale. Ani Alamaayyoo Atoomsaa. Ani Alamaayyoo Atoomsaa. Guyyaa har'aa. Guyyaa har'aa. Caffee fuulduratti dhiyaadhe. Caffee fuulduratti dhiyaadhe. Pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa. Pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa. Ta'ee yommuu muudamu. Ta'ee yeroo muudamu. Heera mootummaatiif. Heera mootummaatiif. Amanamaa ta'uudhaan. Amanamaa ta'uudhaan. Itti gaafatamummaa. Itti gaafatamummaa. Mootummaan naannichaa fi uummataan. Mootummaa naannichaa fi uummataan. Natti kenname. Natti kenname. Haqummaa fi kaka'umsa gaariidhaan. Haqummaa fi kaka'umsa gaariidhaan. Akkasumas. Akkasumas. Seeraa fi hojimaata. Seeraa fi hojimaata. Bu'uura gochuudhaan. Bu'uura gochuudhaan. Hojii koo raawwachuudhaaf. Hojii koo raawwachuudhaaf. Waadaan seena. Waadaan seena. Galatooma. Eeyyama dhaaba keenyaatiin waggoottan shanan dhufaniif pirezidaantummaadhaan bulchiisa mootummaa fi uummata naannoo keenyaa akkan tajaajilu caffee kabajamaa kanaan moggaafamuu kootiif gammachuu natti dhagaameen ibsuu barbaada. Walharkaa fuudhinsi aangoo guyyaa har'aa raawwanne kun itti fufinsa kaayyoo misoomaa fi dimokiraasii keenyaa mirkaneessuuf tarsiimoo bakka wal buusuu dhaabni keenya dhaabbata dimokiraasummaa uummata Oromoo adda waa'iin baase hojiirra oolchuu jalqabuu keenya kan agarsiisu waan ta'eef hundi keenya gammanne jechuu barbaada. Barri hojii kun hojiiwwan gama hundaan karoorfan kan ga'umsaan itti raawwan bara gammachuu bara milkii fi injifannoo akka nuuf ta'u hawwiin qabu ibsaa karoora guddinaa fi tiraansfoormeeshinii biyya keenyaa hojiirra oolchuudhaan haaromsa biyya keenyaa sadarkaa olaanaatti sadarkaa duubatti deebi'uu hin dandeenye irraan gahuudhaaf hundi keenyaa tamsinuu galatooma. Kana malees Jaallee Alamaayyoon yaa'ii dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo 7ffaa bara 2005 Adaamaatti taa'ame irratti yeroo 2ffaadhaaf durataa dhaabbatichaa ta'uudhaan filatame. Yeroo seena qabeessa kana keessatti yaa'ii idilee 7ffaa dhaaba keenyaa injifannoowwan misoomaatiin miidhage kana yeroo gaggeessinu sochii guddinaa abdachiisaa hoggansa dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo fi adda dimokiraasummaa warraaqsa uummattoota Itoophiyaatiin gaggeeffamaa jiruu fi bu'aawwan misoomaa gurguddoo galmeeffamaa jiran ciminaan itti fufsiisuu kan itti of qopheessinu ta'a. Dhaabbanni keenya akkuma kanaan dura qabsoo hidhannoo adeemsifamaa ture keessatti
ciminaan qabsaa'ee boqonnaa seenaa haaraa banuuf qooda murteessaa gumaachetti har'as uummata keenya daandii haaromsaa irratti hoogganuu fi bal'inaan sochoosuudhaan injifannoo irratti injifannoo galmeessiisaa guddina naannoo keenyaa fi waliigala biyya keenyaa keessatti itti fufinsaan galmaa jiruuf ga'ee hoggansaa murteessaa gumaachaa jira. Kana gochuudhaanis rakkoon hawaasa dinagdee hawaasa keenyaa sadarkaa sadarkaadhaan akka furamaa deemu, hirmaannaa fi fayyadamummaan uummataa akka dabalu fi akka bal'atu, walumaa galatti baadiyyaattis ta'ee magaalatti tulluu hiyyummaa diiguu irratti qabsoon eegalame caalmaatti akka finiinu taasiseera. Qabsaa Alamaayyoo Atoomsaa hoggansaa fi qabsaa'ummaa isaa wanni adda godhu tokko ilaalchaaf gochaa kiraa sassaabdummaa irratti araarama tokko malee ifatti qabsaa'u isaati. Qabsoof irra kiraa sassaabdummaa wayita finiinsitti kiraa sassaabdummaan baduu kan danda'u abbaan qabsoo kanaa kan ta'e ummanni yoo lagateedha. Kanaafuu qabsoo kana ummata biraan ga'uun barbaachisaadha jedheetis amanaa ture. Qabsoon gaggeessinu kamiyyuu abbaa dhimmaa sana bira ga'uu baannaan milkaa'uu akka hin dandeenye, hirmaannaan uummataa bara 2004 keessa dhimmoota jenne kanarratti qabeenya uumamaa irratti ta'uu, kiraa sassaabdummaa irratti qabsaa'uu haa ta'uu, kan biraa irratti ta'uu kan mul'ate sun qabsoon godhamu abbaa dhimmaa sana bira ga'uu danda'utu irra jira. Abbaa isaa biraan ga'uu danda'udha. Nuti rakkoon keenya ofuma biratti daangeessinee asuma rakkoo ta'aa hin ta'uu hin danda'amaa hin danda'amu ofii keenyaas wal cinqaa ooluudha malee abbaa dhimmaa biraan gaafa ga'uu dandeenyee fi kallattiin ittiin kana raawwachuu danda'u hubachiisuu bakka dandeenyetti raawwatamuu akka danda'u argineerra. Baay'een qabsoof irra malaammaltummaa gaggeessine bara 2004 keessa caasaa keenya keessatti qorannaan qabsoo kiraa sassaabdummaa irratti gaggeeffame isa jalqabaati jedhee nama nuwa waggoota hedduu gaggeessaa turreerra. Yeroo adda addaa bal'inaanis namni ari'ameera dhaaba keessaa tarkaanfiin adda addaas fudhatameera. Kan 2004 wanti adda godhu garuu keessoo keenya qofaatti qorannee tarkaanfii fudhachuu nama ari'uu akkas gochuu qofaadhaan kan dhaabbatee miti. Itti fufinsaan qabsoon sun akka jiraatu gochuudhaaf yeroo hunda to'annaa fi ija uummataa jira jiraachuu keenya ittiin mirkaneessuudhaaf abbaa dhimmaa sana biraan ga'uu keenya wanti adda taasisee. Jaallee Alamaayyoon qabsaa aantummaa uummataaf dhimmamu qabsaa jijjiiramaafis onnateedha. Jaallee fayyadamummaan uummataa garmalee isa quuqu. Hojii misoomaa kamiinuu keessatti jaallee ga'umsaan hoogganaa tureedha. Guddina hawaas dinagdee dhugoomsuuf qabsaa hojii qofatti amanu hojjetes hojjechiisu. Qabsaa imaammataaf tarsiimoo uummata bal'aa fayyadamaa taasisu hojiirra oolchuuf halkanii fi guyyaa dhama'eedha. Dhibamus dhibame osoo hin jedhin dhibeessaa baadhate. Fedhiin mootummaa jireenya uummataa akka jijjiiramuuf fedhiin mootummaa yerootti hiyyummaa keessaa ba'uu dandeenyu gabaabsuudha. Hundi keenya wal taanee hojjennee wal dhageenyee wal amannee tokko taanee socho'uudhaan mootummaan deeggarsa gochuu qabu qonnaan bulaadhaaf gochuudhaan qonnaan bulaan immoo halkanii guyyaa hojjechuudhaan waan mootummaan jedhu dhaggeeffatee fudhatee hojiirra oolchuudhaan teknoolojii fayyadamuudhaan yeroo gabaabaa keessatti hiyyummaa keessaa ba'uu danda'u. Fedhiin mootummaa kana. Kanaan ala abjuu biraan qabu. Kanaaf waan qotee bulaadhaaf hin fayyada jedhu hunda sakatta'ee qoratee maal jedhee fida jechuudha isin biratti. Yeroo isin biratti dhufu isin immoo amantanii fudhatanii daftanii hojiirra oolchuuf isin irra jira jechuudha. Kun dhugaa ta'a moo akkas ta'a moo baabiloo irratti ollaa koo irratti ilaaleen akkas jedheen hamma jedhamutti umurii iyyummaan nurra turu dheeressina jechuudha. Iyyummaa keessa turtii keenya dheeressuun nurra hin jiru. Jiruuf jireenya qonnaan bultootaa fi horsiisee bultootaa jijjiiree arguun hawwiisaa isaan gafaati. Jaallee Alamaayyoon. Bulaan 60 argate sun otoo guutuu isaa hojjete paakeejii guutuu sirriitti tu fayyadame tokko hamma dhumaatti tu fayyadame xaawoo sanyii filatamaa akkaataa jedhame nutu fayyadame. Kanaaf dachaadhaa ol argachuu danda'aa ture jechuudha. Humnumti gaarii argate jedhamu iyyuu waa hunda guutee fayyadamuutu irra jira.
qonnaan bultoota adda duree fi qonnaan bultoota mara sochoosuun dinagdee qonnaa irratti jijjiirama bu'uuraa fiduun dhimma filannoo hin qabne ta'uu barsiisaas ture. Jaalleen kun adda duroon ergama lama kan dhaabni isinii kenne kan mootummaan isinirraa eegu. Ergamni inni jalqabaa ofii keessanii paakeejii guutuu fayyadamuu danda'u dhimmoota sila jenne hunda guuttanii jechaa xaawoorratti kuntaala lama hektaaratti xaawoorratti yuuriyaa fi daappii wal faana fayyadamuu danda'u sararaan facaasuu sanyii filatamaa fayyadamuu waan jedhame kana hunda gochuudha. Kanaaf ofii keessanii adda duree taatanii argamuudha dhugaatti akka maqaa keessanii taatanii argamuu danda'u. Qonnaan bulaa abbaa biyyaa misoomaa fi onnachiisuun umurii iyyummaa dhabamsiisuudha yaadaddamni jedhus kutannoo Jaallee Alamaayyoo ture. Badhaasni qotee bultootaa fi horsiisee bultootaaf kennamaa ture. Kan hojii kana keessa galanii hojjechaa jiran jajjabeessuu irrattis ta'e warri hojii kana keessa hin galle paakeejii kana hojiirra oolchuu kan hin jalqabnes akka jajjabaatanii fi gara kanatti akka dhufan gochuu keessatti ga'ee guddaa gumaacheera jedhee ilaala. Qotee bultoota keenya hundaa miliyoonota isaan duuba jiraniif fakkeenya ta'uu isaanii dungoo ta'anii ibsaa argisiisuu isaaniitiin hojiin isaanii akka duubatti hin deebine ciminaan hojjechuu barbaacha. Irra caalaa abdii qonnaan bultoota keenyaa warra miliyoonaan lakkaa'amu sanaa ta'anitti fufuudhaaf bal'inaan hojjechuu isaan barbaachisa jechuudha. Deeggarsa mootummaarraa isaanii kennamu fudhatanii investimentii isaan baasuu danda'u irratti bobba'anii caalmaatti abbaa qabeenyaa guddaa akka isaan ta'an sochii mootummaan godhu isa yaada keessa galchanii socho'uutu isaan irra jira jechuudha. Wal fudhatanii iyyummaa keessaa bahu gartokko iyyoomee gartokko sooromee nageenyi jiraachuu hin danda'u. Kanaaf waliin guddachuudhaaf waliin tumsuu nu barbaachisa jechuudha. Hamma yoomitti qamadii kadhannaa? Hamma yoomitti iyyummaa keessa jiraannaa? Hamma yoomitti namni beelaan rakkataa wanti jedhu hunduma keenya kan dhimmisiisu ta'uu danda'utu irra jiru? Gootota akkasiitu qabannee jirru sababiin qamadii kadhataa barbaaduuf maaliif? Maaliif ummanni beela? Maaliif biyyi keenya yeroo hunda qamadii kadhachuudhaan beekame? Kanaaf hundi keenya bakka jirrutti ogeessotti qonnaa sadarkaa hundarra jiran, hojjetoonni ekisteenshinii qonnaa sadarkaa hundarra jiran, qotee bultoonni, mootummaan qaamota kana deeggaruudhaaf caasaa mootummaas ta'anii miti mootummaa ta'anii kana deeggaruudhaaf ga'ee qaban hundi tumsinee kaayyeffannee galma tokkoof kan hojjennu taanaan garuu yeroo gabaabaa keessatti kana keessaa bahu hin dandeenye jedhee nama. Jaallee Alamaayyoon raayyaa jijjiiramaa humna misoomaa cimsuu fi adda durummaan Jaallee qabsaa'edha. Raayyaa misoomaa jijjiiramaaf onnate horachuuf. Raayyaadhaan hojjennu malee hojii bu'a qabeessa ta'e hojjechuu hin dandeenyu ejjennoon jedhuu fi amantaan jedhamu hin uumamne. Sadarkaa gaggeessaa olaanaattis sadarkaa gadiittis jechuudha. Kanaaf waa'ee raayyaa dhiifnee lakkoofsa tokko tokko duukaa haasaa kan oolluuf olii gadi fiigaa kan oolluuf kanaaf kana jijjiirru malee jijjiirama fiduun akka hin danda'amne sirriitti uumachuu barbaachisaa jechuudha. Kuni kan maalin calaqqisaa hojii hojjetame jedhamu lakkaa'u yoo ta'e malee akkaataa hojiin sun ittiin hojjetame madaaluu fi ilaaluu miti gaggeessaa bira kan mul'atu. Sadarkuma gaggeessaa olaanaa irraa kaasee jechuudha. Dhimmi tokko hojiin tokko gadi bu'ee karoorri wayii gadi bu'ee xaa'oo ta'uu danda'a, imaaxaa ta'uu danda'a, kan biraa ta'uu danda'a. Maalirra geesseettiidha lakkoofsattiin kan gaafatamu jechuudha guyyaa jalqabaa irraa kaasee. Lakkoofsa gaafachuun dogoggoraan ta'uu dhiisuu danda'a. Lakkoofsi sun garuu akkamitti hojjetamee akka inni dhufe wajjiniin ilaaluun kan barbaachisu jechuudha. Barattoonni mana barumsaa galan dhibbeentaa 90 ol ta'e jiran akkamitti akka inni dhufe garuu guyyaa jalqabaarraa kaasnee madaalaa turree waan jedhu ilaaluu barbaachisu jechuudha. Akka inni lakkoofsi kun dhufu kan barbaannu raayyaadhaan hojjetamee akka inni ta'u garuu raayyaatu hojjetee fidee lakkoofsa amma jedhu kana moo duulaan
kanjedu sirriti madala demu barbay sa jura kumkinye tokko jalkam warra kase rayan e setti umamuna karra jururat erga ujitti se nebodamu hordo figa fa jalkamnu lakof sarrati male akkata lakof sunitidu ferrati tiye fachu andan denye imi raya karrakko taajiruf yetchu kambra ijar siraya ke setti rakko gudar jadame kanilalame ijar si fi misensoni daba gaye sanir raya gamun tabanne gaya dadrumma sani tabachanjiran aku masila mana ke saka ature raya jira mukana af gidugale sisa fi kanisa socho su jira me kayada me daba qamu ta saden ke sajechu umno ta saden jiru am jira motum man jira hawas ni jira kan hunda kan gidugale sa ta e socho su fi adda dure ta e kan socho su garu daba aba yechun shane ke sat misen sa sana chu da misen sa da dure jenu san gare ke sat seli san kan kenya lamanu do san injiran ijar si jira museli injira mu da dure ta e gare sa naga gesu ke sat gaye sarra e ga mun ta batu bakka unda bakiti ari ka si gore mejira chun san olu garu do unda ti olim pakka misen sa da dure da jenne sun da dure da mamitin nu ga fibrati bakku ma da dure jira metis adda durumma sa gaya adda durumma sa salam miti kan inni tabatu kana fakkamta ira ayan jira chu danda raya mali fin jira ndigan jira raya da afkanni gidugale sa nucleus ita eso cho sunu rajuru so cho anjuru irga masarra e ga mira wata anjuru sarra e ga akkamta e tikan ira ayan so cho danda u fi jira chu danda raya ke satti bakki rakko guddan jiru fi wogga kana ke sa sirre sunu rajira jira me yadam ijar si fi misen sunni aba bakka jiranit gaya dadrumma sanit abachu abu sani akata esirit jalamu relalu garba isaicha raya jijiramatin qapsa dachiratti miso madu gomse miso masulula faida awasafi kunun sakabenya umama giddu gale sagudate rayan ittifufin san wuji wujetamu fi qapso gaggefamu kan umamuda isadagannet yeroto kotinnerra sana bodo wani timuna kawani barbachis netilal yeroto kolenjisnerra sana bodo wa hunda kawani nikabate tilal yeroto kolalche sarratti wano jechunu rajuro jennerra sana bodo wan dogogori lalcha kambra kawani umam netilal kana fraya ijaru rat hanqinoti lalcha fi hubanno yero yero dan umaman duka bua isanirattu jeccha kambra kan umaman duka bua isanirattu jeccha harka kenni si su dandawu da dumarrattechu gafa harka kennu dande sa nagara rayatti debe kaninno jechu dandawu gaggesanis kote bulanis echu jalle alamayyon fayya awasa egun dimma uji kaminu dursu tau alan ubachi sera immalubunama ittifufsi sufi isu akkate tiye fannan ojjetamu akkabuse barsi saturera talo tafana qabsa misoma afkanunnate urachufi talonni guddina dinagde ittifufsi sus akkajiratu immi duati hado lejeda mugun akkuma salpatti utulalu banne basically nanno fayyato jinojennu immalubunama wajewal qabatu akkawli galatti serola wajinu to jechu qamno jechu dabu kenyarra ka e namni lubbu sadar baychu da wani te barana jechu dadamne rakon ka baradu futan sine jechu dande nya wanje da mumit te kurman to ko fakke setti o kufnes kurman la mafakke setti fo yesu dande nya di majeda mumit wanti addagod wasratti immalubbu na mawajjin fayyana mawajjin wa wal qabatu da ka kan warka baye jennan bakke de su dande nya kan jerebe kamu dande utira jere sadarka sanatti ubanne ojjechu da oji kana ero jennu fe ganno nitti no jennu ti ye fanno nitti kennin hala sanan ilalamu bannan harra darbus borojetamu bakabu kan dendeu gone kan ilalbe ote asratti jijjiram fi dun kan denda ne sirittu bacchu warbais tajajilo ge yi wallan safayya walin wal qabate duda ogumma satin awasa ka tajajilo fi qabsa antumman immalammi fi falmeda ojjechu ojjechu di sun oji fayya lubbu lammi leeratti murteessu akka ta'esi jalle alamayyoon ubachiisaa ture kana booda buufati fayyaa jedhamu
kellawan fayya sajala jira wajjinin hojin hojjechuu qabuuf kan irratti otoo hojjechuun irra jiru hojjechuu dhabuu isaatiin rakkoo uumamuu fi dubartii duutu wajjin wal qabatee itti gaafatamummaan jiraachuutu irra jiraata. Sirni itti gaafatamummaa diriiruu qaba. Kanaaf namni yoo ta'es hojjechuu yoo ta'uu baates dhiisuu karaa jedhuun lubbuu namaa irratti taphataa bara ba'u jiraachuun irra jiru. Yoo hojjetan hojjetaa yoo hojjechuu baate iddoo isaa qabata namni hojjechuu danda'u waan jiruuf. Fayyadamummaa hawaasaa gama barnootaatiin jiru dhugoomsuuf ijaalleewwanne irraa qabsaa'edhas lammiin barate misooma sirna ga'umsaan itti fufsiisu horachuuf. Ijaallee Alamaayyoon babal'ina misooma daandii guddina hawaas diinagdee uummata baadiyyaaf magaalaa dhugoomsuuf hojiirra oolchuufis ijaallee kutannoon qabsaa'ee hojiinis mul'iseedha. Hojii qabatamaa dachi irratti argamuun tajaajila hawaasummaa guutuu uummata biraan ga'uuf. Ummanni humna isaatiin waan hojjechuun irra jiru hunda hojjechuudhaaf tattaaffii inni godhaa jiru kan arginu. Karaa kanarra yeroo dhufuu fi yeroo laallu mukni tokko tokko mukni baay'ee gurguddaa ta'e hundeerraa maashinarii gurguddaadhaan yoo ta'e malee buqqa'uu hin danda'u jedhamee illee kan hin yaadamne humna uummata kanaatiin hojjetamuu danda'eera jechaadha. Kanaaf dhugaatti kallattii mootummaan kaa'e hubattanii fudhattanii isinis ga'ee keessan taphachuudhaaf waan isin irraa eegamu hunda gochuudhaaf qophaa'aa ta'uu keessan qabatamaadhaan mirkaneeffadheera. Jaallee Alamaayyoon qabsaa qabsoo misoomaa finiinseedha. Hirmaannaa uummataatiin misooma magaalaa kiraa sassaabdummaa fi malaammaltummaa irraa bilisa ta'e mirkaneessuuf kutannoon hojjeteera hojjechiiseeras. Bulchiinsi magaalaa callumeedhee akka barbaade jiraachuu hin danda'u. Kana booda uummata sodaataa akka inni jiraatu gochuun hin danda'u. Gaafa bulchiinsi mootummaan qaamni mootummaa uummata sodaachuu jalqabe dimokiraasiin jiraachuun kan mirkanaa'u gaafa sanadha. Gurmaa'insatti kan amanu ilaalcha hojii tuffachuu hadheeffate kan mormu lammiin nyaatee akka buluu fi kan dhimmamu Jaallee Alamaayyoon misooma intarpiraayizii maayikirooftii xiqqaa kiraa sassaabdummaa fi malaammaltummaa irra walaba ta'eef lammiin irraa fayyadamu milkeessuufis carraaqeera. Eenyuyyuu yaaduu fi tilmaamuu kan hin dandeenye maallaqa qabeenya biliyoona tokko ta'u sochoosu warra danda'anidha. Namooti lakkoofsa isaanii yartuu ta'e kun hamma kana sochoosuu yoo danda'an hojii dhabdummaa hiikuu keessatti ga'ee akkasii yoo qabaatan dinagdee biyya kanaa sochoosuu keessatti biliyoonaan lakkaa'amu sochoosuu yoo danda'an kanaa ol hojjechuu yoo dandeenye kanaa ol kana bal'isuu yoo dandeenye hanqinoota jiran sirreessuu yoo dandeenye raajii hojjechuun akka danda'amu sochiin nu argisiiseedha jennee fudhachuun nurra jira. Gama kanaa wanti hafu yoo jiraate hamma ammaatti adeemsa ammaatti marsaa sadaffaa har'a gara guddattuu giddu galeessaatti ceesaa jirru kana keessatti hojiiwwan hin hojjenna jennee keenya keessaa dhimmi nu hafe dhimma tokkodha. Warri guddattuu giddu galeessaatti ce'an kun deeggarsi barbaachisu godhamee fi cimanii akka of danda'an gochuu danda'u nurra jira jechaadha. Of danda'anii abbaa qabeenyummaatti akka makaman gochuu barbaachisa jechuudha. Yeroo hundi mootummaa jalatti miti kan isaan deeggarsa barbaachuun irra jiru. Ammatti guddattuu giddu galeessaa ta'anii deeggarsa isaaniif godhamuu qabu jira akka mootummaatti. Deeggarsa sana gochuudhaan caalmaatti akka of danda'an kana booda akka duubatti hin deebine ammaan booda gara abbaa qabeenyummaatti ce'anii of danda'anii akkuma abbaa qabeenyaa misoomaa isa kaanii akka socho'an gochuu danda'u barbaachisa jechuudha. Gama kanaan hojiin hojjetamuu qabu ammallee fuulduratti dhimma xiyyeeffannaa addaa barbaadutu. Dhimmoota gufuu ta'an keessaa inni jalqabaa sochoostota imaaxaa biratti, dargaggeeyyii biratti, dargaggeessaa fi shamarran biratti ilaalcha jirudha. Ilaalchi hojii filachuu, ilaalchi hojii tuffachuu, hojjetanii jiraachuun hin danda'ama amantaan jedhamu keessatti uumamuu dadhabu, qaxaramuudhaan alatti hojii biraa hojjechuun hin danda'ama amantaan jedhu guutummaatti uumamuu dhabuunsaa ammas hojiitti fufiinsa qabu barbaada. Jaallee Alamaayyoo Atoomsaa qabsaa'aa misoomaa hunda galeessaa mirga lammiif kan dhaabbate
misomarratti lammi hunda hirmaachisuu fi kan onnateedhas qabsaa'an kun hirmaannaa misoomaan wal qabatee ga'een dubartootaa murteessaa akka ta'e geggeessaa dursee hubatee hubachiiseedhas hojiinis mirkaneessuuf kan ifaajaa turedha. Hirmaannaa jaraatiin alatti misoomni kamiyyuu galmagaa jedhamee yaadamuu hin danda'u. Kanaaf karaa lama yeroo isaan hirmaatanan kan hin arge asitti karaa lama kallattii lama karaa tokkoon akkuma warra dhiiraa meeshaa isaan barbaachisu qabatanii lafa soquudhaan hojii hojjetamuun irra jiru hojii lafaa hojjechuudhaan yeroo isaan gumaachan argeera ga'ee isaanirraa eegamu yeroo isaan gumaachan. Karaa biraatiin immoo hawaasni asitti bobba'ee hojjetaa jiru kun akka inni jajjabaatu akka inni cimu gochuudhaaf immoo dhimmoota barbaachisaa ta'an buna danfisanii kan biraas waan barbaachisaa ta'u dhiyeessanii akka isin jajjabaatanii hojjetan gochuudhaaf immoo hirmaachaa jiru jechuudha. Akkas gochuudhaan hiyyummaa keessaa bahuu kan dandeenyu hundi keenya waan nurraa eegamu gochuu bakka dandeenyetti hiyyummaan yeroo gabaabaa keessatti sababiin dhabamneef hin jiru. Sirna haqaa hawaasni itti aara galfatu mirkaneessuuf jaallee haqaan onneerraa qabsaa'eedha. Sirna haqaa imimmaan haadha hiyyeessaa haqu hiyyummaa saalfachiisu fiduuf kutannoon hojjechaa ture. Ilaalchi kiraa sassaabdummaa badee jechuu kan dandeenyu ilaalchaa fi gocha misoomaaf dimokiraatawaadhaan bakka bu'uu gaafa danda'e qofaadha malee inni dubbachuu waan dideef yookiin mul'achuu waan dideef miti dhokachuu danda'a of awwaaluu danda'a. Amantaa guddaa uumuu kan dandeenyu hojmaataa fi ilaalcha gocha misoomaaf dimokiraatawaadhaan bakka bu'uu isaa gaafa mirkaneessine qofa ta'uutu irra jira jechuudha. Raayyaa siviil sarviisii lammiif jiraatu horachuu fi goota qabsaa'eedha. Jaallee Alamaayyuu Atoomsaa keessattuu hojjetaa siviil sarviisii hojiitti amanu ga'umsaa fi ofitti amanamummaa kan horate harkaan deemuurraa walaba kan ta'e.